maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Anis baga nagaadhaan ayyaana obboleettotaa kan bara kanaa kabajuudhaan isin ga'e jedheen nagaa isin gaafadha. Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Guyyaan kun guyyaa guddaadha. Jalqabumaa kaanee dubbataa turre. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Obboleettonni dhiiraa ottam jirtu. Nagaa keessanii barana halkanis itti dabalanii baay'ee hojii isinitti baay'isaniiru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu isinis dandeessanii mana isinis qabdanii ijoolleenis nagaa, mannis nagaa, qe'eenis nagaa, hundumtuu nagaa har'a addanatti waliin nu ga'e Waaqayyo. Maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo gabaabsinee walii wajjiniin ilaalla. Gabaabaatti kutaan dubbii Waaqayyoo ani irratti dubbachuu barbaade dubbisa duraa irratti akka nu dubbifame macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 25 lakkoofsa 23 kaasee isa jiru ta'a. Tokkumaa kaasnee walii wajjiniin ilaalla. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kutaan isaa dheeraadha. Obboleettiin keenya sirriitti nu dubbifteetti. Kanaaf irra deebi'een dubbisu. Ulfina Waaqayyootiif warri dhaabachuu dandeenyu ol kaanee dhaabannee Waaqayyoon kadhannee gara dubbii Waaqayyootti seenna. In kadhanna Waaqayyoon. Waaqayyoo jireenya keenyatti dubbii isaa akka dubbatuuf, dubbiin Waaqayyoo guyyaa har'aa kanammoo akka nu argatuuf Waaqayyoon kadhanna. Dubbiin kee gara koo dhufu jenna Waaqayyoon. Dubbiin kee jireenya koo haa argatu. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha dubbiin Waaqayyoo. Sagalee isaa ergee na fayyise, boolla du'aa keessaas ol na baaseedha dubbiin Waaqayyoo. Dubbiin Waaqayyoo haala keessa jirru keessaa ol nu baasa. Dubbiin Waaqayyoo humna jabaa qaba, aangoo jabaa qaba. Kanaaf dubbiin kee kun gara koo haa dhufu jennee Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoo dubbii isaa gara keenyatti akka erguuf. Galanni ulfinni bara baraan Waaqaaf lafarratti kan siif ta'u, jiraataa bara baraatiif danda'a waan hundumaa kan taate, yaa Waaqayyo Waaqa keenyaa, guddaa si galateeffannaa, sitti gammannaa, daballee daddaballee galata sii dhiyeessina, ulfina siif dhiyeessina, maqaa kee jajannaa, maqaa kee eebbifnaa, keessa keenyatti si guddifnaa, keessa keenyatti si jaallachuu keenya mul'ifnaa, keessi keenya si jaallata, keessi keenya olol si qaba, keessi keenya si mararsiifata, keessi keenya si kabaja gooftaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galanniif ulfinni siif haa ta'u. Ati ulfina keenya waan taateef, ati jireenya keenya waan taateef, jireenyi keenya siin waan hundeeffameef, jireenyi keenya siin waan bu'uurfameef, si galateeffanna. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Waa'ee guyyaarraaf si haa galatu, waa'ee yeroo kanaaf si haa galatu, waa'ee saba iddoo kana jiruuf si haa galatu, waa'ee yeroo kanaatiif si haa galatu. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Guyyaan kun siin uumame nuti akka itti gammannuuf, guyyaan kun siin uumame nuyi akka itti keessatti ulfina sii kenninuuf, akka keessatti si waaqeffannuuf, akka keessatti si jajannuuf, guyyaan kun siin nuuf uumame. Kanaaf si galateeffachuudhaaf guyyaa kana keessatti dhiyaannee jirra. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, maqaan kee haa eebbifamu. Ammas si barbaanna ulfinni kee gidduu keenyatti daddabalee haa mul'atu. Maqaa gooftaa Yesuusiin humni dubbii kee haa mul'atu. Maqaa gooftaa Yesuusiin aangoon dubbii keetii haa mul'atu. Maqaa gooftaa Yesuusiin humni diinaa kan cabe haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin akeeki diinaa kan cabe haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin ulfina Waaqayyoof kan hin taane hundinuu kan cabe haa ta'u. Yaada namaa kan qabu, qalbii namaa kan qabu, jireenya namaa kan qabu, laphee namaa kan qabu, humni Waaqayyoof, ulfinni Waaqayyoo akka mul'anne kan daangessu hundinuu humna maqaa gooftaa Yesuusiin kallatti hundumaan kan caccabe haa ta'u. Maqaa Yesuusiin humni diinaa kan bul'aa'e haa ta'u. Gooftaa Yesuus ulfina kee ol qabna. Gooftaa Yesuus gidduu keenyatti si moosifna. Ulfinni kee daangaa tokko malee gidduu keenyatti haa mul'atu. Maqaa Yesuusiin ulfinni kee haa mul'atu. Maqaa Yesuusiin ulfinni kee haa mul'atu. Qalbiin nama hundumaa ulfina keef gadhiifamu. Yaadi nama hundumaa ulfina keef gadhiifamu. Jireenyi nama hundumaa ulfina keef gadhiifamu. Maqaa gooftaa Yesuusiin ulaan Waaqaa kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u. Kan baname haa ta'u.
متى يسوسين أم ندينا كروكو تمهاتو اللي انسكنا كل كلسنا جرينا كينا كل كلسنا متى يسوس كريستوسين كان كل كلائهاتو دانغا توكما لواك أيها ألفاتو ألفني واك أيها ملتو جرينا ما هيكمو كيسنا ما هيكمو هنانا ما هيكمو إننا مرتي أنغو غراتي حبولاو متى يسوسين بقونا ما هندما أولا جلو متى يسوسين بقونا ما هندما أولا جلو بأن مرة حققل قلو متى يسوسين بأن مرة حققل قلو بقونا ما هندما أولا جلو ألفنكي حمولتو إفنكي حمولتو أنغونكي حمولتو فيسونكي حمولتو متى يسوس كريستوسين قلت هندما ألفن أرقلو قالني ألفن قدن سيفاتو مكانك هايب بفمو دبيك نوف ابس مكا يسوس كريستوس دبيك نوف ابس جرينيا كينيا فا ابفمو مانا كينيا هوجتو مانا كينيا ها ايجارو افورا كينيا ها ايجارو تقوما كينيا ها ايجارو جالالا كينيا ها ايجارو مكا يسوس نمني دبيك هوجين انا مولاتو هوجين انا مولاتو جدرون انا مولاتو مكا يسوس كريستوس ان قالني سيفاتو غوفتا ألفن سيفاتو قدو كينيا وانجرتوف إب بفامي يرون كينيا نوفا إب بفامو مكا يسوسين أمين واك أيوسنا إب بسون تينيا مكان واك أيو كان إب بفامي هاتاو أكو مسنين جل إب مجعفة ساموئيل سادرابك أنا ديدميشان لكوفسا ديدميسا دي كأيسا جرورتي دبي واك أيو والوجنين أغينيا مكان واك أيو ها إب بفامو كتاكنا كيساتي دوبرتي نغابوستي منسى إجارو الافي سينا قد وجدت تقوى أرغنا غتيبا اون الرجل هندو ما بافته وانغوچون الرجل هندو ما قوته منسى آبوف منسى أولچوف منسى إجارو الافي وجي قد كان وجدت نغا كان بوفته تقوى أرغنا مكان واق أيوها إب بفهم كناف متى دوري دبي كنا نغابوسو جدن فرد وين غادو بتوانتيف قالن واق ايو فتاو مجافا ساموئيل سدرا بقنا ددمي شانكنا جلقبا سايو الىله وا ا دعاء راجي بودا اسرائيل كيسات بيكما اسرائيل كيسات جالتما وا راجي بودا راجي توكو دبتا انسي ساموئيل دعاء غراغوفتا اقوسا دبته ايغلا دوبينكون ساموئيل جاچوني داوتي في نما بايه جرينيا ساكي ستي دو قدى قبو توري ساموئيل نما داوتيني اتي موتي اسرائيل ستاني نفود جرين واق ايو كراسا نما داوتين ديبيرا داوتي في بايه ججبنا بايه نما قدى بايه نما دوبي واق ايو كي ستي سججبس نما دوبي واق ايو كي ستي سقدس نما يادا واق ايو كي ستي سا ايغو توري ساموئيل غرو دوبين كنا كدوبتو تي ساموئيل يرو كنا غرا غوفتا ديمي اسا غنير واق ايو ساول امو موتين اسرائيل اني كامبرا امو يرو سنا موتين را توري ساول امو موتين تا اي تاي تا قبا توري يرو سنا ساول امو ساول كن امو نما ديبا مودا ويت اغا اي داوود إسا إتانه إسرائيل رتي مولا كنجرو أجاه آري أن داوود إن يسوع أفي نما بربادو دا ساولمو كناف داوود كيف ستاون دندو كيف أسوكو تسرر داوود ديمو تسرر كنافي داوود كرلا فأناتي قال أدوبين واق أيو لولتوتا إبجا وجنيني غرا لفا اونا ديميج غرا لفا اونا سنه يرو توري چاكا سنه كيس يرو توري داوودي نما اجابا سوداف كرابر بادون تور نما ساول ميدوداف اجابا فچوداف نما كرابر بادو هين تور داوود غرو دوبين واقيو كنا ككاوتي داوودي غاري غودا توري دوبين واقيو مقا واقيو ايبفو غاري غودا توري غارين ان ديبي ساتوري هما هما ان ديبي ساتوري غاري غوديتو
غاري راوتشود أن ديفي ساتوري جد أتام قد إيه غاري قد آ لفجراتو سنة شاكا سنة كيساتي هورينك أني روتش إيدان تيكسوني دك أني هوري أشي رود أشي سنة هوري كان كيسا غوياتو كله هم نام فود إيه على ته هنيان بلاون سانا فوغرو هم نك أبغرو لون توت أبغرو غرو غوياتو كله كان ساكن إنتين كان قدر إيه فكتم بيب كان ساكن إنتين هم نك أبغر إيه فكتم بيب غاري قد أتوري جدا ببين واق إيو كتارو ما كان كيسا تي لا كوف سلام رتي واي ما تي تو قدو بطا ساقلين كون ما تي تو قدو جروي ما تي كونيك أبين يقب هولو نساني غرقو مسا دي تي جدا ريو تامو غرقو ما تو قوك أبا جدا ما تي كوني هاد منا فبا منا تي جول لك أبا چوساني انكاو غرقو كتان كون غرقو خجتو تك أبو كانيساني فجتو أبو نا او تك أبو فجلا kan jedu ka ejira dubbin kun matin kuni haada mana fabba manati abba mana makansa na bal jedama haati mana kuma boletin ken jislanu dubbifte abigail jedam jarren kuni garu walin fakkatan eron jedu bifasan echu komit bifan wal fakkatu zinal mana fabba wal nami fakkatu injiruni walnami fa fakkatu njiru garu ero dani dullo ma ero de mani wal fakkatu gara bodde tie nilalla ka metta de marra makawa qayyo kane bifame hato jarrikuni bifisani of course wal fakkatu amala sani to wal fakkatu amala san ilal chasani tini biyala fa ilalan ilal chasani tinna mota wajjin injiratan ilalan ilal chasani tinjrenya ilalantu baye walirafa god jarrikun hada manafa bamanati akuma manamanati amalla da manafa bamana addad manamanatadad inni tokko yo inni ira wacata e kamata e hati manamo chaljachu tat wan manamni manake saru fakkat yokini mo da manat e kamtu ta abba manamo chaljedata amalakasitu walitif amalak kasi walit tiruf garu lamanu barbachisala yo lamanu chaljeda taani manni chaljeda mata yo lamanu wacata esimmo manni wacata ila manabba maluti wacutti kanje kanaf amalle daddasuni baye barbachisala waqayyo beketu walbraka amen waqayyo beke amalle dadda kana walbraka ega amalla dadda kuni walif amala wali bekani amala wali walif batani garagaruma ofi mo walif kabajani amala kana walif futani mo mana ofi ijarachun mana ofi tin kabatani mana ofi abani jirachun mo wanto amen male ati waja danne sa waju duka yode kamne manni dufa dem techu ati calluma tawam betu homan dubatne ishechal jettutti moyod ekamu baifne manni kara kan bra modu faadem hatau yumale amalli waqayyotti nu umeje chaljedun suntari waqayyo brakenna mefta wajun suntari isabrakenna mefta amalli nu jijjiru dandeenyu mojira dubbi waqayyo kan jijjiru sagalen waqayyo kan jijjiru kadannan kan jijjiru wali wajjin jiraachu dan kan jijjiru amalli nu jijjiretti manakeenya dabachu dandeenyu mo jira isa waqayyo gana mattin nu umemmo jijjirun dande kanaf kana garagara baamne benne amala wali kenya kabaja garagarumma wali kenya sfudata mana kenya dabachun immo ogumma sagudadachu waqayno agarga makan waqayyo ha ebifam dubbin waqayyo yeroyero tinutti dubbatam torbe annutti dubbatam manatti dagegnu guyaro bi ufne dagegnu karadadda dubbin waqayyo dagegnu jireenya keenya qaree jireenya keenya hojjetee jireenya keenya jijjiree hafuurri qulqulluun immoo nu qaree nu miidhagsee gara tokkummaa gooftaa keenya yesuus kiristoosiin fakkaachuutti guyya guyyaatti nu fidaa waan deemuufi nu immoo ijoollee waaqayyoo warra isa kanatti jijjiiramaa qaramaa hojjetamaa deeman gatii taaneefi gara dhumaatti
والكتابة مات أواك أيها يبفهم ننوجت واك أيها نوجنجر ألفنان نقاو داف منا كينيا جارو داف منا كينيا دابو داف غافة قفتان كان يسوس كريستوس دي بيدفو مي أغو تاني ستورة دابت شو داف يرو هندو ما ننوجت مو أفر قل قلون ندو كاجر أمين مات أواك أيها يبفهم خناف نورة دابتاني داف غرا نابالي فابيكيلي توني سندبي سي نابال أكاكو تانقون كاوتي نما هما تريد أدبين واقعيو نابال نما هما تريد نابال صفو إمبيكو نما هتنا جيفتو نابال غرد وما تكاكاو مچا تريد إسا دبي فندر دبار ريو دبي مني نابال مچا تأوسا نابال سربتو تأوسا نابال أكا نما نجيفنني نا أونسا لغابة إرا نما كسيتين أبيجيلين كراكم برامويا إلى الثاني نما بيكتو نما هوبتو نما بريدو نما أغو نما واق أيون صداتو نما سينا دبي واق أيون لي بيكو نما نغا جالتو نما نغا بوسو منا شيء أول شوداف وان باسو نشي رجل هندوما نما بافتو لبو أول شوداف وان غوشو نشي رجل هندوما نما غوتو نما كسيت جنمو كان واق أيها إبفاو عملت الددا لمتو ولتلف ولدنداني مجراتو غرو داويت إكا كنسلا سني كاء لول توتسا وجنيني شاكا جرا سنين جدير شاكا جرا ناباليف أبيجيل مو صوري جدا خريك أب بولوتك أب ريوتك أب ساوس أبا تودندو تكسوتك أب تكسو نساني كوني مو خريساني كنا فوداني لفا داوود جيرو چاكا سنا دقني مرغا ايتش فيكسل مرغا ايتش في ديم سي تيوري وان تيف اچ مرغا ايتش سانمو يرو سان اچ مرغا ايتش سان كانا داوود اكمن سنين جده جرا كاناف غاري غداتوري جرا كاناف ايغنا غداتوري جرا كانافي ايغوم سغاري غداتوري بوسونا سنا يرو جيرو اچو كاناف داوودي غاف توكو نابال كوني أبينيا كبا هولو تسا متا وتو هولو تسا ريفنس هولو تساتي مرمر صفاتو أجا إيجت دبينوا كأيو وتوني مرمر صفاتو أجا كنا أجا إيتو لول توتسا كيسا درجا غوتا كون عارا نابال ترجع هول هريكة أكتي ريفنس مرمر صفات شجر تو أجا إيرا نعان صفاتو نعان منا كيفاتو نغاني جولني كيف تاو نغان وانتك عبد هند ما فتاو اني غاف جولن كيف دني نبر خوري كنترسني اني غاري غدا في تنطوري اما مو وان ما قبدو انا غربيتش كيف يجولني كيف ارغي جديتو خدتا داوود لاكوب سطور با مسدد ديو الهال درغا غوني سونيس طفاني اكوم ني جدي اتمانيه نابال غرو غارم ما دانين نابال غرو غاري ساتا اسنا غارم ما دانين ديبم غتي غاري غچو حما غدي غتي غاري غچو الرفسو دان ديبس غتي غاري غچو يلو دان ديبس اينيودا داوود كون اينيودن ايو دل ميسي كون اي سادو فن نما واق ايو ديبي نما واق أيو يادر راك أبو نما يادر واق أيو دوكا ديمو نما إلالچ واق أيو كيس سجرو نما واق أيو كانتو سلپنان جيلودان عربسودان أمالفاني نما أجاز كفيسا يو امبين نفي خوريكو كنره مالفان ساو قليكو قلي كنن مالفان نياتكو بشانكو فوئي نما لفن دي نفين بين نفي يو مالفان كنناني اينيو داني هلئتو عربسودان ديبس garga gonni sunis tebi ani dawititi wanin ni jede huddu ma himani dawiti amma hinare dawit amma nan ani garin gode gariani gode to kasitti debi a jede tu lol tota sakessa nama ibbafu qopese billa ke sanfuratta anis billa nan furatta jede tu lolu da qopai أتشي قدوت ترى دوبين واقعيو لكوسا كنا فور الرتي
نا أتنا بالكيسا نمني كان أجيب فتو تريرا يروس هن فنس نمني أرجين يرودا وتشاكا تجاري ودوس نمني أرجين نا أنا بالكيسا نمني تكو تريرا يرونا بالك كان التجارة كان ديفسو أبيجيل غرو منن تري هن أجين يدوب بيج غرو نم تشي وانت تاي هندما أبيجيل تهمي داوتي غارينو غدا تري داوتي غياتو كلينو مي امبيكو داوت غياتو كلي هو لتكنيا كيسا فوت امبيكو هوري كنيا كيسا سوم توبا ديمبيتو غارونا بالي اكسيتين اسان ديبسي يوني ساتيما اننا نغاو غارو انا مسيتينما اما اريفدوتي وانغو تشون سرجرو غوري تينجدي ابيجيلين مكان واك ايوها ابيفم نموتا كيساتي نمني واهوبتو جراتون باي يغاري اواك ايوه ايبفم وانتا اكم بيكو اغا كان اوبتو اغا كان ارجين اغا در بس اغا جروس اغا تاو جروس كم بيكو كان اوبتو اغا سنة موكو من اغيت كان دوبتو اني سبا اولچا امين اكان واك ايوه ايبفم اني نما اولچا نموني دوبي واك ايوه نغاني دوبي واك ايوه باروتا كيساتي قبتاني دوبي واك ايوه يادان قبني دوبي واك ايوه سنة دوغاتي دبرساني إسان سبا أولتو إسان بيا أولتو إسان نما أولتو مكا واك ايوه يبفهم نا أونكون كان هو بچو سارا كان كأي أبيجيلتي وانتا هدوما همي أبيجيل يرون ما سنة قبوفتي يرون ما سنة بلاني بارتي لدوبين واك ايوه أرغيتو نما قبا نما نغابو سوف قبا نما نغابو سوف أبو نما نغابو سوف يرو هندو ما جرى إني ساكي سجرو أرغيتو غاف ما دوبي كان نغيس بلاني باسو تكا بلاني قبس بلاني شدو كان مو واك ايوه تتوري وكان واك ايوه ايب بفاو مال قد ان دوبي كان عمبسا مال قد ان منا كو أولچا مال قد ان داوت را آري كان غاب قدا مال قد ان سالي هركسا دو ار را عمبسا مال قد ان منا كو كان عمبسا حالا كان عن من نكونا فندندو نمني هندنو اندوما مال قد چون نر را كان جرو يرونو مسانا بلاني جل قبت غلاني واك ايو فتا مكان واك ايو هاي بفهم عريفت نغابو سودا نابال ابا مناشي وجن مريان نابال غرا نابال ابا مناشي سغورتي اسا ججو فين كان اتي نما جبالا اتي نما كسيتتي اسا ججو نافي سين كان غرا يتو كلهن قبل غرا واق ايو غورتي نغابو سوداف دوبرتين كوني وتوشين كاتو ارغينا نغابو سو وانجي تجرين يشيكي سلوف بوانا غاسانا مالك تايلال نغان يوبو اي بوان سامالك تاي دبر ستايلال نما دبر ستايلالو نما دو ستايفا غوتار كتو نما بوآسا ارغيتي نغان سن يوبو اي منشي اكا اولو دور ستايه ارغيتي نغان سن يوبو اي جرين يشي اكافو دور ستايه ارغيتي كناف نغا كان بوسود افكاتي مچافر روما قدلما قد سدت رت دوبين واق ايو اكس جدا نما هندما وجن نغا تجراچو داف كراكيسن واندن دام هندما غداي امين مال جدا نما ميقا وجن جد نما هندما وجن نغا تجراچو داف كراكيسن وان مدن دام هندما غدا امين واق ايو نو اغرغا اسا كانا غوتي ابيجيل نغابوفته منشي اولچوداف كانا غچوف مرتو غوتي يروسما اوتوهن تورين اوتوم بوبولين اوتوك اللنسا گيدونگاشين ابيجيل نغابوسوداف نياتا قوبيسيته اوغاتي قوبيسيته قلما هولا قوبيسيته نا اوشيتي وجن نا اوشيتي فيته ندرديمي اني موسيدو كانجرا اتنجت يروشن تلو دوبان ملت تولا دوبين واق ايو داوتس اچيا سيسيتي ملتين الالا غماف غمانان يادجو اني كن نغابوسو ديما اني سن مولولوف ديم حالا جبا اني سن اتجرا اني سن قبا اجرا اني سن آرين سابو با اجرا
ishenimo nagabu sunaf waq ayyong abatte ademti maka waq ayyong kane bifame hato waq ayyong nama wajjintanani tulla dina giddu waq ayyong nagara namadabar samen dini tulla meutu ta'u tulla sa giddu asifachi saak esidabar hallelujah waq ayyong si wajjinata umale waq ayyong gara ke gorealo lumale atis gara waq ayyong ta'i nagaya di male waq ayyong tulla dino ta giddu sidabar samen maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u hin danda'amu amma kana dura dhaabachuun nama dhibba afur hidhatee qophaa'ee aariidhaan jiru dura dhaabachuun hin danda'amu waaqayyoo wajjin yoo ta'e malee waaqayyoo ishee duukaa ture garuu yaadishee yaada nagaa waan ta'eef yaadishee yaada waaqayyoo waan ta'eef yaadishee nagaa buusu waan ta'eef yaadishee isa waaqayyoo jaallatu gochuu waan ta'eef waaqayyoo pilaanii ishee wajjin ture kanaaf isaan dura dhaabachuu dandeesse Abigail maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u fakkeenya 16 irratti dubbiin waaqayyoo karaa jireenya namaa yoo jaallate jedha diinonni isaayyuu isaa wajjin nagaatti akka jiraatan hin godhan ameen maqaan waaqayyoo haa eebbifamu diinota kee waa'ee kee hamaa yaadu waa'ee kee keessa isaa kan jiru hamaa si miidhuun garuu waaqayyo si wajjin yoo ta'e suma bukkee ta'a ameen maqaan waaqayyoo eebbifamu waaqayyo si wajjin yoo ta'e waaqayyo karaa kee yoo jaallate waaqayyo yaada kee yoo jaallate garuu suma bukkee ta'a inni kee maqaan waaqayyoo haa eebbifamu waaqayyo karaa jireenya namaa yoo jaallate diina isaa wajjin iyyuu akka inni jiraatu hin godha kanaaf dhaabattee Abigail fuula Daawit dura waaqayyo ishee wajjin waan ta'eef gara waaqayyoo gortee lola isa kan waaqayyoo isa waaqayyoo jaallatu waan lolteef nagaa buusuudhaaf bobba'insisee manaa bobbaatee kaate nagaa buusuu waan ta'eef waaqayyo ishee wajjin ta'e maqaan waaqayyoo haa eebbifamu warri nagaa buusanii haa gammadanii gooftaa Yesuus. Maatiyoos 5:19 irratti lallaba gaara irraa yeroo barsiisu warri nagaa buusanii haa gammadanii isaan eenyuudha isaan ijoollee waaqayyoo jedhamu galanni waaqayyoof haa ta'u Abigeel itti dhiyaatte jalqaba maal goote fuula isaa duratti gadi jettee gooftaa ko'ette sagaddeedha dubbiin waaqayyoo ni sagaddeef jalqaba maal goote gooftaa ko'ettee sagaddeef lammaffaa maal goote qalbii diddiirratti maal jette wanti ta'e hundinuu gooftaa koo bal'eessaan sun hundinuu gooftaa koo anarratti haa ta'u jedhu fakkeenya gooftaa Yesuus isinatti fakkaatti gaafan ishee laatu waan ta'e hundinuu bal'eessaan sun hundinuu gooftaa koo anarratti haa ta'u ittiin jette mana hin jirtuun gaafa sana immoo gaafa kun ta'e hundinuu mana hin jirtu isheen garuu bal'eessaa sana hundumaa ofirratti fudhatte gooftaa Yesuus bal'eessaa keenya hundumaa ofirratti baatee fannootti ba'eedha miti dubbiin waaqayyoo kan keenya hundumaa fudhate kan isaanii hankoo haa ta'u dadhabbii isaanii nan fuudha cubbuu isaanii nan fuudha wallaalummaa isaanii nan fuudha dadhabbii isaan qaban hundumaa ba'aa isaanii nan fuudha anarratti haa ta'u jedhe waaqayyoo abbaadhaan fannoorratti ol ba'e natti fakkaatte yeroon dubbise anarratti haa ta'u balleessaan sun hundinuu jettee qalbii diddiirratti dhiifama kadhatte waan ta'e hundumaa nan fudhadhatte sadaffaa maal goote dubartiin kun nama yaada waaqayyoo hubatu nama yaada waaqayyoo hubatu namni dibamoo jechuun maal akka ta'e dibamaa jechuun maal akka ta'e waaqayyo nama dibu jechuun maal akka ta'e yaadi waaqayyoo akeeki waaqayyoo ulfinni waaqayyoo nama sana duukaa akka jiru waaqayyo nama sana wajjin dhimma akka qabu nama hubattuudha dubartiin kun maal jetteeni ati nama waaqayyooti daawwitiin ati nama waaqayyooti ati ilaalcha waaqayyoo yaada waaqayyoo keessa nama jiruudhaati ati isa waaqayyo dibeedha ati dibamteetta saba waaqayyoo irratti moo'uudhaafi ati nama dibeedha dibameedhaati ati lola waaqayyoo lolta ati nama lola waaqayyoo loluudha waaqayyotu
siwa jinjira ati lola waq ayyo lol tamjete Dawitin. Argitu ilalchani waq ayyo kesatik abu, yada waq ayyo isaratik abu, Dawitini yada chisutika. Argitu ati nama waq ayyoti, ati lola waq ayyo lol tam Dawit, ati sa waq ayyo dibedam Dawit, ati yada waq ayyo kesajir tam Dawit. Si wangu da siega motu ma siega msin Dawit. Maalifi yu kana gota ati. Maalifi yu ati. Nabalja chun, abama na shetin. Nabalja chun makarum tisa yu gowada. Gowumani saduka jira. Gowumani san imne. Ati maalifi yu namadatta bakana ajifte. Maalifi yu ati rikernike balesita. Ato nama sena guntana. Demu da ite Dawit. Dibu, makan wak ayo kane pifamiato. Maafar kake balesita, maafar kake turesita, maafi yu rikerdi kera maafi yu antiga dem kun taa, maalifi yu makaga dem kun sibode andu batamadema, atona ma wak ayoti, lola wak ayo lolta, lola ke mo wak ayo tosif lola. Maalifi, hallelujah, makan wak ayo kane pifamiato. Waq ayyo yero satti lola kesi lola. Waq ayyo yero satti sif gati ke basa. Waq ayyo yero satti sif indubata. Waq ayyo yero satti sif indufa. Ati maalif arid anamakate. Sena ke ballesite. Sifo waq ayyo lola. Amen. An waq ayyo ha ebifam. Sif enyutu lola. Sif waq ayyo tu lola. Anaf waq ayyo tu lola. Amen. Lola ko waq ayyo tu lola amen ani mo lola waq ayyo lola amen maqan waq ayyo haye bifamu yo kana ta efrota ko waq ayyo nu lola waq ayyo yero satti gati kenya bas waq ayyo yero satti olufuda waq ayyo yero satti dina kenya kufisa maqan waq ayyo kan ebifame hato malif akas gota malif wanti gaden kuni maqa kerataa yettetu ogummadan Dawititi dubbatte Dawit dubbishe hunduma hinaggeffate yaada sa hunduma lafakaal maqan waqayyo ha ebifam amen argitu waqayyo jinga fademtan yaada waqayyo qabattani ga fademtan sa waqayyo jetu goda ga fademtan waqayyo dinake hikkachisa amen hallelujah yaada sa jijjirsisa hammenya jijjirsisa abarsa ebatide bisisa waq ayyo akasgoda waq ayyo wajin namni dulu himmo afrota maqan waq ayyo kane bifame hataw waq ayyo ni kan israeli inni har agara ko sifide hagalate famwe amen amen hallelujah waq ayyo inni kan israeli inni har agara ko sifide har ka ko di ga dangalasu olche waq ayyo hagalate famu amen wana tijette hunduma furaderati atis nagadan garamana ketti gale maqan waqayyo kan ebifame hato hallelujah oboletota frotako dubartin kuni hunduma kenya fakenyata amen harayana boletota tigaru ayana dirota sitinda balanmo itimorbitu maqan waqayyo kan ebifame hato dubartin kuni hunda kenya fakenyataati hunduma kenya fakenyataati waqayyo har akara sagale kana malittinu ama nagabu sottinu ama amen maqan waqayyo kana ebifame hataw abba mana faada mana giddut ollaf olla giddut namaf nama giddut waqayyo har sagale kana nagabu sottinu ama amen jadi waqayyo yaada nagati kanaf dubbi kanan waqayyo nagabu sottinu ama sagale kana walda kristiana tunuken maqan waqayyo kana ebifame hataw warana gabusan wali wali sani giddut mana mana sani kessat abba mana faada mana giddut ijol lef warra giddut warana gabusan ollaf olla giddut warana gabusan walda kristiana giddut warana gabusan akkatanuf waqayyo dubbi kanan hunduma kenyaf waamichanu goda naga akkabubnuf amen maqan waqayyo kan ulfatiha taw nagabu sudaf warra dhamaan nagabu sudaf warra halkanif guyya yaadan waqayyo akka
anu barbad. Haraman ni bayen nagang abuta afrotaku. Namoni wali wali sani gidut nagabar bad. Mani bayen nagabar bad. Ola bayen nagabar bad. Ega isin waranagabu santa. Amen. Ega isin waranagabu santa. Jollewak ayojeram tuera gofta Yesus. Isan waranagabu san jollewak ayojeramu. Isingaru waranagabu santa. Isingaru garen kabatina. Isingaru gara wak ayotati. Isingaru gama wak ayot abatati. Lola wak ayolola. Gama wak ayot abatati. Jada saka wak ayodubata. Gama wak ayot abatati. Erga saka wak ayodabasa. Inimona gada. Amen. Makan wak ayokan ulfatiato. Inilam mafandu binkun ergani nutidubatu. Abigailin simadai. Amen. Abigailin simada. Enyut abigaili. Abigail shena gabu sud abdem. Shena galab sud abdem. Shena gadu bachur abdem. Tari guya guya ti jirenya jirenya kenya ti. Datta bi kenya. Biya la fake sawa njira nufundum ti kenya datta bi kamna. Tari wak ayo guya guya ti. Abigailin gara jirenya kenya ti ergata. Nagaf der uftita. Nagabu sin unjatita. Lakki kun sirrimiti. Abamana ke jin nagabu si. Lakki kun sirrimiti debi. Hat amanake jinna gabusi, manike nagata juratu, manike nagana abatu, kunsirimiti, hiriake jinna gabusi, nanoke jinna gabusi jette, Abigail, inuftita garakeni, wiyaguyat, Abigailin, simata, ishentu fatina, ishejala andidina, ishedaga, ishesimata, nagabusa, yeda, irgandu bikana kambran, makanwak ayokan ebifamehato, sinjalanturs, olkane, wak ayon. Galate fanne umurra galanni waqayyo fataw waranagabu san ani agentina ganta ajedame ani agentina ganta ajeda ani nagallaf sajeda ani nama yesus kristos in bakkabu ejeda nagalaf sudafi Biya lafa kesa ta'uda jada. Makan waak ayyo kan ebbi famihato. Waak ayyo si jalla tasaba waak ayyo. Waak ayyo si barbada. Waak ayyo si jalla ta. Waak ayyo si barbada. Waak ayyo ho jisat si barbada. Har ammo ho jina gasit tikenne. Nagabu si dodem tuti. Dubbi hambisi. Dubbi mbabalisin. Garek abatte dubbi mbabalisin. Dubbi hambisi. Ifama gochudan. Nagabu sudan waq ayyo gara waq ayyo thane gare waq ayyo thane nu nagak kabuf nu barbada waq ayyo yerosana lola kenya lola waq ayyo yerosana gara kenya gora waq ayyo yerosana tulla dina kenya gidduti nagat nu jirachisa waq ayyo yerosana lola kesi lola waq ayyo fgare tai gama waq ayyo dabduti nagabu si makan waq ayyo kan ebbi fame hatou Kalani ulfini buddini barabaran sifatu. Woftasi galate fanna makanke ha ebbifam. Wannu jallatuf, wannu barbaduf, wannu marar sifatuf siya galatu. Dubike gara kenya ufef galani sifatu. Amma maka gofta Yesusin namakanaf ya wakayo naganatu. Sabakanaf naganatu. Maka Yesusin waragur guddaf naganatu. Joletit innof naganatu. Mananagank amnef naganatu. Maka Yesusin naganatu. Nagana kantane kangodu maka gofta Yesusin kanchabe hato. Bifagege darate. Jada addadatin. Jada nama kangargar basu. Kalbi nama kangargar basu. Ulfini waka yuakambulane kangod. Maka Yesus Christosin kanchabe hato. Kanchabe hato. Kanchabe hato. Dini jala la kanchabe hato. Dini naga kanchabe hato. Dini takuma kanchabe hato. Maka Yesusin adigamu. Maka Yesusin adigamu. Maka Yesusin adigamu. Maka Yesusin adigamu. Nagaan sabawak ayyofa ta'u. Maka gofta Yesusin nagana ta'u. Maka gofta Yesusin nagana ta'u. Maka gofta Yesusin nagana ta'u. Galani sifa ta'u. Nagaan si'i gofta Yesus. Nagaan si'i. Namni kabenya kabatef nagana nufu. Namni baye baratef nagana nufu. Nagaan si'i gofta. Christos naga kenya egar bichike Paulos. Gofta ati naga kenya.
namni sittir kachuudhaan nagaa fida namni sitti maxxanuudhaan nagaa fida gooftaa maqaa yesuus kiristoosiin namni hundinuu hidhate isaa si wajjin haa ta'u maqaa gooftaa yesuusiin hidhanni nama hundumaa si duukaa haa jabaatu maqaa yesuusiin haa jabaatu maqaa yesuusiin haa jabaatu namni hundinuu yaada kee duukaa haa bu'u galanni ulfinni siif haa ta'u maqaan kee haa eebbifamu yeroo keenya kanarraa fe nuuf eebbisi maqaa gooftaa keenyaa maqaa yesuusiin ameen.